Biyya tana dhufeetis hin beeku. Har'a yoggaan kana arku silaa galuu baannee asitti hafe. Silaa galuu baannee asitti hafe. Hawaasa keenya keessa osoo hawaasni keenya akkana rakkoo tana keessa jiru. Nuti magaalaa keessa keessa jiraatte. Makiinaa babbareedduu yaade. Yaa hawaasa keenya, akkamitti nuti eela tokko asitti uummata kanaaf qonnee baasuu dadhabne? Osoo lubbuun jirru, osoo maallaqa qabnu, osoo magaalaa jirru, daa'imni tun akkanatti hallayyaa tana keessa sa'a meeqa deemtee, sa'aatii meeqa deemtee, akkana jiitee, akkana kana baadhattee, sa'a takkachi keessaa deemtee, jilbaan deemaa as keessaa bishaan baaftee. Wallaahi, bakkatti deemuu deemnurraa if wallaallee jechaani waan akka wanni godhuu dandeenyu hin jiru. Yoo rakkoo uummata keessanii kana hiikuu dadhabdan, yoo rakkoo uummata keessanii kana furuu dadhabdan, firraa yoo dhumtanii dhabamtan irra wayyaadha. Firraa yoo dhumtanii dhabamtan irra wayyaadha. Bishaan kadhatee namni namaa baasu addunyaa kanarratti, Afrikaa guutuu keessatti, Awurooppaarraa, Eeshiyaarraa, Ameerikaarraa, biyya adda addaatiif dirjitiin dhaabbanni adda addaa bishaan qotee makiinaa meeqa fidee namaa baasu. Uummanni keenya, dhiigni keenya, lammiin keenya akkanatti akka waraabeessaatti, akka jaldeessaatti goda kana keessa deemte, akkanatti huccuun irra jiite, akkanatti huccuun isaanii bishaan taate, huccuu isaanii akkana bishaan taate, as keessa deemanii akkana jiraatan. Osoo nuti magaalaa keessa mana babbareedaa keessa sajannata fakkaatu makiinaa babbareedduu yaanu, hawaasni keenya akkanatti rakkatanii akka jaldeessaatti hallayyaa tana keessa deemanii bishaan baafatan. Waan kana, waan akkanaa jiraata akkaan dhageenye. Ummata beelawe gammoojjii tana keessatti, ummata beelawe midhaan nyaachifna jennee osoo yaanu, waan kana nama akka bineensaatti biidoo duudarra baafatee, daa'imni qaqqabachaa, akka jaldeessaatti kotteedhaan eela kana keessaa za'aa meeqa deemtee tirika matatti hidhattee baaftu ija teenyaan agarree, garaan keenya nu dadhabee biraa deemuu wallaalle. Mee namni hundi warri wajjin dhufneen, Ustaaz Raayyaa Faajii, Ustaaz Sufiyaan Faajii, nama hedduu makiinaan wal bira dabarre malee, mee namuutu waan agartan. Eela kana asiin gallaala hanga gubbaa kana malee nifu namni as keessa galu bineensa jettan moo nama jettan? Akkamin namni kana harkaa jiru bareedduu namni jiraata? Ummata kanaaf yoo bishaan hin baafne, wanni nuti addunyaa kanarra jiraannuuf maali? Wallaahi, waan hin dubbadhullee hin beeku. Mee warri na wajjin harkitanis waan kana dubbadhaa. Daa'ima kana akkatti mee as harkaa akkanatti bishaan isiin mee argaa, akkanatti laa argaame, argaame, akka kana baadhattee as keessa akka jaldeessaatti. Daa'imni silaa arra baratu tahegeree biyya tanaa boru taatu, namni as keessa miciyyoon tun amma sa'aa 9 seeneeti biidoo tokkichaa kana sa'aa 11tti waraabee as keessaa bahee jedhe. Dhugaa bineensilleen jiraachuu hin jiru jaan hoggaa gaafannu, asuma keessa namni akka bineensaatti rakkoo tana keessa deemee akkana jiraachuun jiruun kana achi maaltu jira? Nuti ani waan hin jedhu hin beeku. Mee obboleeyyan kiyya waan kana argan isin wajjin haa dubbatanii. Namni kun walaan ammallee kabiraa ifaa ibsatee achi keessa akka bineensaa akka ol deemu jiru haa todan qabu. Baga Rabbiin bakka tana isin garsiise. Mataa kiyyarraa eegalee waan feete kijiba osoo hin taane, akkuma abbummaan fedhe na harkutti, akkuma bulchaan keenya na harkutti nan murteessaadhaati. Waan hin qabu hafuudha. Wallaahi billaahi, Rabbiin haa dhabamsiisu. Waan hin qabu hafuudha. Wallaahi billaahi, Rabbiin haa dhabamsiisu. Na wajjin bakka tana bishaan haa baafnuu fi uummata kanaa, yaa obboleeyyan kiyya. Wallaahi, wallaahi, summiidhatti haa godhu. Waan feetan nan murteessa nin qaba. 100,000 laman dhabu. Waan feetan irraa fuudhii yaa jamaal. Rabbiiji wal dhabuu keenya, wal arguu dadhabuu keenya akka uummata kanaa nu tursiise. Handala asiitii abbaa kiyyaatu jinna dhalee malee, mee rabbuma ajiiti, rabbuma, rabbuma magaala nu galchee kana laallee asii gadda jaadee uummata kanaa waan qabnu ni dandeenya hanga kana waan dadhabnu. Mee arrumaan tanarraa eegalee silkii xiyyaa fudhadhu, ani ittiin fudhadha waan hin danda'u. Anis dargaggeessaas niin jaara, bulchaa keenya kana wajjinis waa hunda ni goonaati. Armuurraa eegallee waan kana uummata kana asitti dhaabnu. Mucayyoon tun sa'a torbatti maraamee jettee nuuf ammaatu dhiige. Nuti madalaganne daleeyne, taphachaa daleeyne, rabbumaa jennee waan kana. Namni bal'oo keessa jiru isa rakkateef waan rakkataan jiru se'ee hin nahu. Haalli uummanni keenya keessa jiru hedduu nama gaddisiise, hedduu nama naayisa. Laalamma hallayyaa tana keessa namni qaqqabachaadha as jala, lafa jala akka qilleensa hin qabne, oksijiin hin jirre, zaa meeqa deemee bishaan kana waraabbatee as keessaa baafachuuf zaa 2 tura. Gubbaa tana deemee bakka tana dhufuudhaaf zaa 2 tura. Rakkoon hawaasa keenyaa rakkoo hirriiba nama dhorkitee nama baareessitu. Rabbummaan rahmata haa godhuu fi namni dandeettii Rabbi kenneef. Ka bishaan dhugu qabu, ka bishaan ittiin dhiqatu qabu. Hanga Rabbi isaa laaffise irraa keessa jiru uummata kanaaf birmatee Rabbii bakka akkanaa carraa akkanaa isa mul'in laalee uummata kana bira akka dhaabbatu dhaammanna. Dubbachuu hin dandeenyu. Waan uummata kanaa Rabbummaan haa dubbatu. Nuti yoo dhiifne irra caala Rabbiin waan isaanii haa dubbatu inshaallah. Mee maal mee maaltu Bakki irraa dhufte hoo? Rakkoo keenya aduudha amata nurra ga'ee amata lamaaniiti deema. Bishaan barjaalaa keessa baadhaan ol guurra. Qoonqoodhaan jirti, rakkoon teenya tanuma ga'a. Rakkinni keenya guddaan isa kan jiru kana miskiinummaa waa dhabaa miti kan booddee ta'uudha. Bira rakkannee hedduu hin qabne isa kana durbaa kana bira rakkoo guddoo nu qabde, gargaarsa qabnee tabaroofi guyyaa maddiidhaa isaanii akka rakkoon nu qabde. Rakkoonni keenya kanaan nuti keenya gammoojjiidhaa mana keenya gurawa rakkoon takkallee karaa beeraatiin waan nurraa kamaa jirtu akkasi dhumatti jirraa nu xarafa jirraa anaarraa himatti. Yaa ummata muslimaa, laalaa bakka tana goda kana keessa amna sa'aa tokko deemanii bishaan waraabamaa. Ijoolleen daa'imni tun huccuun irra jiitee ifaadhaan ifaa ibsachaa hallayyaa tana keessa gadoo qaqqabachaa yoo namaa mucucaattee hufan kacaccaban kana keessa akkana deemanii bishaan waraabbatanii. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Maal ta'e? Eessa eessaa dhuftan? Hangam takka deemtan? Maal tirifa? Rakkoo tana dabarsaa nu abeeti karaa mootummaa. Mootummaan nu dabarsaa kun biyya kanaa jira. Holqa Bahara Saalaa jiin. Maqaan isaa? Bahara Saalaati, Bahara Saalaa. Bahara Saalaa. Ee, Bahara Saalaa mul'ise jechuudha. Ayyee, namni akkamitti seenee as keessaa waraabbachuu dandeenya jal'isa? Irraa egaa amma hallayyaa amma intalti garaa qabdu faan keessa deemutti shakaruma mashaqaa ni ukkaamamti. Xiqqumarraa akkasii jira, nuti akkumarraa taanuu dhabaaf asirra jirra. Waggaa keessa deeman dukkana moo ifa? Dukkana, dukkana. Ifaan qabu. Maaliin deeman? Tiriqa. Tiriqa ibsachaa deemani? Maashoo sooraala. Kanaan keessaa. Bishaan isaa akkami? Bishaan bareedaadha? Bishaan isaa wallahi tokkoffaa. Bishaan isaa tokkoffaa. Bishaan addunyaa irratti bishaan akkasaa mi'aawa. Hin jiran. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلين إسلام قبوني بركان ما قرتم كوني نرى قبوكي كل سنة ديمالي hallayyaan gaduu isii fi fageenya isii caalaa namni jireenyaaf oksijiina feesisa. Sii guddaa kan isin jira. Oksijiina feesisa, qilleensa wanni ja'an ardii kana jiran jiru. Sa'aa 8 jedhan dhumni isaa shan dhumti. Asii kaasii. Bakki bishaan qulqulluu irraa argattu sa'a takka jedhu. Asiin ifaa ciibsanii ifaan nuu dhaqu jira. Akkatti gisee asii ciibsan ifaan bakka silaa itti maqan. Maqa kana ja'an achi deemtee bishaan haaraa dhuftee, achi deemtee bishaan haaraa dhuftee, osoo deemtu za'aa takka bishaan kana keessa bishaan waraabbachuudhaaf seenuu qabda jechuudha guututti hangaasi. Bakka uuvaa wanna tima nama liqimsitu jira. Ni beekan isaan irraa maqisiin jaan gisee bakka tima kana irraa maqisiin jaan. Viidiyoo waraabnee viidiyoon waa takka dukkana hin mul'attu, baatirii ibsinee baatirii naman ibsu halkanummaan akka as jala jiru takka halkan akkanaa Rabbiin duniyaa gubbatti nu garsiifne jechuudha. Nuti hoggatti riqni dhaame gurra qabannee uu jenna. Rabbiin tokkichi isaanii haa dirmatu, uummanni keenyallee waan qabdaniin jechuudha. Rabbii bishaan boombarraa mana si obaase, Rabbii haayilaandiidhaan si obaase, Rabbii gartee dhiqata shaawaraan mana bakka firaasharraa kaateetuma ogulama tarkaanfattee akka dhiqattu haala si mijjeesse sallaaliiti. Uummata kanatti garaan jabaatinaadha. Rabbii isin haa laaffisu, laafaa fi isin hin jennu obboleeyyan. Ganaa biyya tanatti hin deebinu yoo nuti eela asitti uummata keenya kanaaf finnee asitti baasuu baanne, wannummaan nuti addunyaa kanarra jiraannuuf hin jiru. Waan manaamatti illee arguun nama sodaachisu. Namni amma kana harkee galgala ni lafaame mee isin gallaa ilaallayyaa tan akkatti isin nama sodaachisu. Kana harkee namni nagaan ol deebi'ee mana galee ni lafa. Namni jiruun duniyaadhaa duuba walii ol walii gol qabdi. Rabbiin hoggaanii fi tokko kennee tokko dhiisu, hogga tokko mijjeessee kaan dhiisu, hogga ati ati bishaan hoo bishaan bombaa akkamitti fidaa saayiba keetiin jettu bishaan ayyaanii fi maarreedhaa kamtu irra bareedaadha ittee gidee ati filtu si jaalateetii miti mokkora rabbiin si fatanuudhaa fi si kennee hoggaanii fi kaan dhorkatu atis rabbiin as si fidee kaan achi geessu namni tokkollee jaalatee haara keessa jiru san yoo haalli bal'aa ta'e illee ishee kamii jeeffatu jiru rabbiin nama mitiisa. Haala akkanaa kanaas rabbumaatu nama mudaa. Rabbii gartee bakka hallayyaa tana naqee bishaan si waraabsisiin saniitiin. Rabbii bakka kanatti kadhalattee asii muka kaayyattee ilmoo ta'e akka isiin bishaan asii si waraabdu hin godhin. Haganama baajaaj kontiraata fuutee fi ooma makiinaa ta'eetiin geessitu. Waa'u shaariyaa irraa kafaltee ilmoon ta'e ganama huluma duraa fuula dhiqattee bishaan haayilaandii dhugaadhaa bobbaatu. Akkas rabbi sirraan godhin yaa rabbi alhamdulillahi ji'iiti waan kanatti waan qabdu dirmadhuun sin jaa obboleessa fi obboleettii islaamaa namni rabbiin harka kaaye hundi jechuudha. Akka naannoo tanatti ta lafa jala deemu haasofne malee lafa jala deemuudha. Beeki fakkeessinee jechuutti hin jiru viidiyoo isin agarsiiseetiin jira hanga takka jechuudha. Ani amma bakkee nan bu'e gaaraan fixee gara. Gaaree erga fixee booda akkanatti deemte bishaan dhufte. Bishaan dhufte. Bishaan sana irraa maqi jedhaniitiin sodaadhee as deebi'e. Ijoolleen kun keessa ooltu jechuudha. Erga gabbuute booda lafa tana jala ha qilleensi hin jirre hafuurri si qabamee akka waan makaddaa fuularratti kaanii oksijiinni kun jiraachuu dhabuun namni bar hallayyuma sagaraa qotanuu bar dirqitti keessa tura bar. Dadhabbii qotaa otoo hin taane hoggaan itti boolla qotan dadhabbii qilleensa dhabuudhaatu hafuura suufa. Qilleensuma waan jedhu as jala. Sa'aa takka deemtee as jalaa bishaan fidda. As jalaa binaasa. Gubbaayis warri ollaa kanaatu as bu'a malee sa'aa takka deemu. Sa'aa lama deemu. Gaaraan duuba waraabbatannaa. Ati magan takami? Kottu. Asirraa achi mee kottu gama. As jala fuutee dhuftee amma. Mee kottu. As galatti gaddee ilaalu. Hangam takka deeman asirraa hangam si deeman. Bakka si deeman. Dhaabbatu. Dhaabbatu. Urkaadha amma kun. Mee maal mee maal Bakka bishaan dhugan sa'a lama guutuudha deemanii bishaan dhugan. Akka isa. Bakki irraa dhufte hoo? Gamasiin Maal jedhanii araddaa? araddumaan ta'a. Oole.